عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota keenya sagantaan teenya akkuma itti fufteetti jirti. Ammaan tanas sagantaa wal dorgommii gaafii fi deebisaa irra geenye jirra. Gaafii fi deebisaatti odoo ittiin seenne dura obboleeyyan keenya kun nama baga isiniin gahe iidaan jechuunii barbaadan carraa kanninaaf jechuudha. Gareen tun garee Khadiijaati. Gareen gamanaan argamtu tun garee Aayishaati. Garee Aayishaa irraa eegallee dura baga isiniin gahe akka ja'an carraa kanninaaf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namnin bagattiin isiniin gahe jechuunii barbaade haadhaaf abbaa kiyyaa Jamaalii Umar ummaatiyya Rumaadu Salaam Alii fi obboleeyyan kiyya bagattiin isiniin gahe jechuu barbaada alii fi wallaa kiyya hunda akkasuma ummata muslimaa hunda bagattiin isiniin gahe isiniin ja'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namni ciidaan baga isiniin gahe jechuu barbaade tokkoffaa irratti ummaatiyya akkasuma abbaa kiyya ummata islaamaa hundaanuu baga rabbiin ciidaan isin gahe jechuun barbaada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani nama bagatti isiniin gahe jechuu fedhu takka farratti akkoo kiyyaa fi akaakoo kiyya itti aanee ummaatiyya itti aanee haboo kiyyaa fi eessuma kiyya itti aanee nama hundaanuu ciid mubaarak isiniin ja'a ummata islaamaa hundaahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani namni baga ciidaan isin gahe jechuu barbaadun haadhaaf abbaa kiyya baga rabbiin guyyaa ciidaa kanaan isin gahe akkasuma obboleeyyan kiyya kan islaamaa kan biyya adda addaa keessa jirtan baga guyyaa ciidaa kanaan isin gahe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani namni baga guyyaa kanaan isin gahe jechuun barbaadu obboleeyyan kiyya kan muslimaatii fi itti aansee akkasumas faamilii tiyya obboleessa kiyyaa fi abbaa kiyya akkasumas obboleettii taasii waliin jiru akkasuma ollaa keenya waliin jirullee baga isiniin gahe iidukum mubaarak isiniin jechuu barbaada. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni baga isiniin gahe jechuu barbaadu ummaatiyya akkasuma obboleeyyan kiyyaa fi aalii tiyya hundaanuu baga iida kanaan isiniin gahe. Anis namniin baga itti isiniin gahe iida tanaan jechuunii barbaadu durarratti ummaatiyya itti aansee obboleettii tiyya Muniiraa Ibraahim akkasumatti obboleeyyan kiyya hundaahu baga rabbiin iida kabajamtuu iida guddoo tanaan rabbiin isiniin gahe iida milkii isinii haa ta'uun isiniin jaa. Kallattumaan kara gaafii fi deebisaa teenyaatti seennaa. Gaafiin na harkatti argamti. Dura ni fudhattan ixaa kana san boodarra lakkoofsa gaafiin irra isin buute natti himtanii kasittiin isin gaafadha jechuudha. Hayyee gaafiin takkaffaan eenyu bira jira? Gaafiin takkaffaan sirra bu'e. Hayyee gaafiin takkaffaan akkana jaa. Hajjiin arkaana islaamaa keessaa meeqaffaadha? Shanaffaa. Allahu akbar harkattee jirti. Gaafii lammaffaan eenyurra bu'e? Gaafii lammaffaan sirra jira. Gaafii lammaffaan guyyaan arafaa guyyaa meeqaffaati? Guyyaa kurnaffaa Dhulhijja. Hayyee gaafii tana hin arkanne. Guyyaan arafaa guyyaa Zulhijjaa guyyaa sagaliiti. Gaafiin sadaffaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hajjii hoggu meeqa godhan? Hoggu takka godhan. Allahu akbar deebistee jirti. Gaafii waliin mari'attanii deebisuu ni dandeessan akkuma yeroo duraa isinii himame. Gaafii afraffaan akkana jaa. Warra ergamaa rabbii keessaa tan ilmii barsiisuurra turte eenyu? Aayishaa radiyallahu anhaa. Maashaallah harkattee jirti. Isin gaafii isin bira jirtu sadeenu harkattanii jirtanii maashaallah. Gama keessanitti dabarraa gaafiin shanaffaan eenyu biratti argama? Gaafii shanaffaayye. Warra ergamaa rabbii keessaa tan rabbii fi Jibriil salaamtaa jaaniin dhugaa soba gaafiin tuni warra ergamaa rabbii keessaa tan rabbii fi Jibriil salaamtaa jaaniin Aayishaadha. Dhugaa yookaan soba? Soba. Khadija. Maashaallah deebistee jirti. Hayyee gaafii jaaffaan guyyaa iidaa dhalaa heedii qabdu malee namni hundi dirree iidatti ni baha. Dhugaa yookaan soba? Soba. Gaafiin soba tahaa. Dubartoonni heedirra jiranis hundinuu guyyaa iidaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka bahan ajajee jira. Gaafiin amma dhiyaattee xumuramtee jirti. Gara gaafii ashaaraadhaan yookaan sochiidhaan mul'isutti dabarraa. Namni isin keessaa namni tokko sochiidhaan garsiisaa afaaniin dubbachuun hin ta'u. San boodarra namni lamaan garee teessan keessatti hafe ni deebisaa jechuudha. Akkasitti itti fufna. Nama garee teessan keessaa namni tokko ka'eetitti ashaaraan isin garsiisa afaaniin dubbachuu hin danda'u. Isin immoo afaanii waan san himtanii
isinilleen akkasumatti garee Aishaa irraa haa eegallu. عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مسلمني هندينو قال Allahu akbar harkattee jirti. أولا وهي Allahu akbar harkattee jirti. قرآن Allahu akbar harkattee jirti. بشان زمزم Allahu akbar harkattee jirti. Gaafii shaniitu isinii dhiyaate shan keessaa gareen Aishaa shananuu harkattanii jiranii gareen Khadiijaa garuu gaafii takka dhabanii arraan tana badhaafamaan garee tana sagantaa tana garee Aishaati. Allahu akbar takbiir. Sagantaan teenya gaata gaafii fi deebisaa asumarratti raawwatti itti aansuudhaan tapha adda addaa kan nu hafee jira hanga xumura sagantaa keenyatti obsaan nu eegaa isiniin jenna.